shimallis abdiisaa agartan sii galee caffee guddaa kabajamaa san gubbaa taa'eeti nama arrabsaa oolaa maaliif faarsee bulaa kana maraataa as diraagatti buutanii gabbaasan namni dhagahuu dide sii galee bineeyyii farshoo quuftu tanaas akka marmeela farshoo tanatti safaranii gayyaasan namni dhagahuu dide gosaan nama qoodan amma gariin ka harargee jee lallabuu jiraami harargeen bar ummata oromoo kana hundaaf itti gaafatamummaa qabdi harargee jechuun bar nama gandaa dalaguu miti maraataa duraan gosaan harargee diiguu ture kan isinis rakkoo qabdanii gaafanaa fi hangaasaa dura dhaabbattan san sheer gootanii aktiivistii gootan siyaada yaadadhaa baradhaa warra dheengadda harargee gosaan diiguu tureetu arra gosa arsii arrabsu jira qabadhaa dheengadda gaafa harargee diigan san dheengadda gaafa harargee gosaan walgahii goosisan san kunnum madaalu kunnum fakkaatu jettanii osoo dura dhaabbattan yeroo hunda anarraa eegale yooni nan gosummaa eegale yooni nan gandummaa eegale na dura dhaabbachuu qabdan arra ka abiyyaada tokko qabnaa karaa tokkorra jirra jettanii waan hin taane irratti na deeggaruu hin qabdan booda gatii kafaltan waan ta'eef sigale dheengadda gaafa arra warri jaawar irra bobba'u kun warri arra jaawar gaxiqqeessu kun gaafa isaan afran qallo kopha baasanii ituu kopha baasanii humbanna kopha baasanii ilmaan abbaa tokko warra wajji wal fuudhee ilmaan walirraa hore mana manatti irra yaa'anii bultii namaa diigan goota keenya waan jaawar faarsanii waan kara daandii isin dhageeffatanii goota keenya jechuun ni turtanii jechuudha silaa guyyas dhaaphaa jettaniin silaa guyyas fooloo keessan irraa kaafattanii silaa guyyas sheerii teessan irraa dhaabdanii arra gartee jaawaritti hin dabaranii jechuudha aaranaa fi hangaasa irraa qabdanii fi maraataa hunda fuutanii aktiivistii gootanii gootan amma gaagad deebisuun firdi feeti waan ta'anii fannisan ol ka'anii fuudhanii jette oromoo aniin siin je arra yaada tokko qabnaami yoon anaa harargee diigu garte namni if diige siis ni diiga irraan sii deeba namni if diige siis numa diiga namni if arrabse namni ka abbuta arrabse siis numa arrabsa kana qabadhu waan inan siin juutan guurii gurraa fudhadhu qabadhu si fayyaddi angaafam dheengadda badhaadhina keessa tures gosummaan nun baaftu gandummaan nun baaftu abadan jeetiin ture waan afaan chaayinaa dhaqee jijjiirrate afaan chaayinaa afaan rabbitti uume dhiisanii afaan chaayinaa jijjiirrate tana fuutanii samiin hayxaniiti arra afaan chaayinaa kan isin irraa jijjiirtan saniin isin irra gaxalba'u jiranii dandayaaga harki abbaaniif kaayina jaa'u jedhanii ani yooniin dogoggore yoonan dhaabsifne isin maal bu'aan haa qabda sigale so saniifuu namoota gosaan dheengadda harargee diiguu turan arrammoo akka waan harargee dhimmamanii sadarkaa harargee miskiinoyte nama dhabanii beera nu tarrisaniin siin jeebar beera keenya gartanii beera sa'a fedhanitti ol naqatanii akka fedhan godhan sigale abiyyi ol naqatee harkarra baafnaan ganaa isiin harargee guutuu gurguri jettiin abbaa isii dhale mataarraa darbi jettiin dhalaan gartee kaayoo malee kaayoon qabduun tana tan sheekkaa butaa isiniin jiru sigale dhiira namni bar dhiira si keessaa dhabee dhalaa si muuduu jechuun naa isin dha'ee arraarraan isinii mi'a sigale nuti madaa garaan keenya madaa waa hedduu nu naasofisina sigale warra arraa jawwee arrabsu jiru kana warri dheengadda ol fuudhee namatti ida'ee ummata duraan namni diidam laalu ummata duraan namni tokko laalu fuutanii aktiivistii maraataa haasawaa hin beeknuun wanta cabaytu ka Ameerikaana jiru faa manzara qarsadii tokko firra kaa'e kajuu kan fuutanii akka nama gootanii sigale arra gartee ichi gabbuusuun firdii fedhu jirti jechuudha so maal ta'uu qabna wal dhageeffachuu qabna jechuudha dogoggora irraa wal dhaabuu danda'uu qabna jechuudha sigale yoo kanan ta'een wanni wal jala yaanuuf wanni wal deeggarra jennuuf hin jirtu jechuudha obboleeyyan dogoggora irraa yoo wal hin dhaabin ayyooniin dogoggore kun ta'u sheekkaa butaa jechuu qabdanii jechuudha kuyyoo dogoggore kun hin ta'u sigale ummata arsii ummata goota kana arrabsaa bar
arra arsii meeqaatu PP deeggara gaafa namni arsii tokko PP deeggarre kophaatiyya Ameerikaa kana keessa taa'ee warri arra Abiyyi jee alba'u kun gaafa gaangistara mananna bitee makiinaan irra caccabse sigale waan ilma namaan godhinna godhuu turan takkaa gosa Oromoo takka gosati yayyaa mannee biran gabbee takka sigale kan isaan amma hanganatti albaanii firraa nu dhorkuu daddabanii gosa yaammatan ganda yaammatan sigale an gosati yayyaa man kophaatiyyaan dhaabbadde jechuudha maaliif kan nuti qabsaa'u jirruuf sabaa fi biyyaa fi sigale akkasitti if yaaduu dandayuu qabnaa jechuudha. Jala yaataniitis mataa ifin dhukkubsin. Tanneen fooloo keessan irraa kaafadhaa biraayaa isin duraanuu viiyuu heddummeessee fi namatti isaanii ta'e sigale. Namatti isaanii ta'e saree hunda sigale. Arra namni harargee himatu namni sirna kana deeggaru diina harargeeti. Ani ilma harargeeti na dhageeffadhu naasii hima. Namni harargee himachaa bar abdiillee mileenaan harargee buqqisee namachi wanna keessa taa'ee qabeenya horate hunda hiyyoomsee sigale arra bar abdiilleen sun masaraa mangistii mana isaa bar beeta mangistii bira jibbitaa bar riippaabilikaan gaardiin eeggamu jira bar osoo harargeef dhimmi kun sirni kun dhimma mutaate sigale arrabar hamilu mateenyaafuu bar abdiillee hidhaan baasu bar sigale san gubbarraan daldala harargee agabsee harargee dheengadda namni kutaa oromiyaatii itti godaanee irraa dalagatee irraa nama tahee irraa gartee fooqii ijaarratee kun diina rabbii itti qara'u arra ifii diina rabbii qara'uu dadhabdee jechuudha namni keenya bar akka jiru dachii gurguree hanga qabu gurgureeti kun bahara dhumu jira bar sigale arra dachiin baddeeti roobni dhabame sigale abiyyillee roobanii roobajuu san sheeyxaantichi harargee roobuu didee midhaan goggoganii dhumanii jechuudha namni mootummaan tokko rooba roobsisu garuu caama dhufuuf if eeggannoo sii kennaa jechuudha caama akkanaa dhufu jira if eeggannoo godha rooba akkanaa dhufu jira gizeen oomisha keessan galfadha gizeen qotadhaa jeeti mootummaan gartee wanta sii kennaa jechuudha mootummaan sii yaadu sigale kun ammoo ummata ifiifuu abaarfitu jiru ummata ifiifuu waan nyaatu dhabee barandaa jala galu jiru beera kanatti gaxajajee beera kana dhawanii hudduu tana madeeysaniitti deemaa gibira irraa guuruu ajanii sigale beerree harargee irra naqan kun milishaa kanatti ajaja dabarseeti harargee asitti godhee sigale namni akka harargee salphate ni jira waan kana keessa tujjaarota qabna waarree qabna tujjaara maal qabda kijibdu ish arsirra tujjaara qabda wallaggarra tujjaara qabda mee gaafumaan sii qaba mee wallaggarra tujjaara qabda moo arsirra tujjaara bar arsii keessa biyya Ameerikaa tanarraa eegale hanga biyyatti shaashamannee tana guutuu keessa warra markaba galchuu jira bar kana adaamaa keessa deddeemee dachii gurguruu dhiisi kana tujjaara keeyya ish nama dachii shawaa gurguru sigale mee tujjaara maal tujjaarumma beeytaa silaahu tujjaarumma min aynat maallaqa inni deemee tujjaara jee isaaf ati waan maallaqa hin qabneef waan maallaqa qabu siif fakkaatti yoo tujjaara bira dhaqe laaqana halkan tokkootu hin gahu sigale chech baalee faalaalimee ummata baalee haqamadii akkasii fe'ee importi godhu Itoophiyaa guutuuf warri kunu tujjaarota keenyaan nuu dalagu jira jee takkaa gabbee afaan hin banne sigale kowwaa wajjin dalachuu mannaa dhaloota kophaa irra wayyina jedhanii sigale so akka waan harargeen irraa fayyadamte namicha tokko kadachii namaa miskiinaa gurguru tujjaara jedhanii waarre jedhanii gaggage boonu ana goggogiiti ana waa hundan albahu malee waan isaan keessa jiraniin isinii wanta baza ummata saniis miidiyaa irra gartan malee ummanni sunis isin jalaan dubbatu sigale rakkoon teessan guddoon keessan beeytan gubbarra gartan malee keessa namaan beeytu keessa qabattee nama kenniti oromoon dura amma himaa kee osoo keessa jira kiisha isaanii keessa beeytanii sigale tujjaarallee qabna jettanii afaan hin dubbattan hooggana qabna jettanii osoo beera kana waan keessa jiru beeytanii beeraa argirra naqan kana
سيقال وهيك أبن اللي يتني دبته تش أما ميرا كيسنا نقلجنا سيقال سريفو تقول لي تاتو يفكان فدا تقول لي تاتو يفكان فدا نتيجارو مرّبا نقول ثانا مني ها artistiin keenya nama arrabsa aktiivistiin keenya nama arrabsa tujjaarri keenya nama arrabsa gaazixeessaan keenya nama arrabsa min ayinat binnagar nu maali abaarsa arrabaan nurra diigame eesh aboo ana farraa fakkeenya furadhaa annamallee arrabsu arra hayyoota kana namni dura gabbahee sirna jaaruu qabdan jee hayyoota kana irratti oromoo dammeessee dhiibbaa godhee arra laal qoma dhawadheetiin itti boona sigale chich harargeen nama kan nama jaaru malee nama jiigu harargeen ban nama yeroo duraati michuu baay'een qabaali tabiiftuuti irraa jee wallisee oromoota kana guutuu akka shalata walitti hidhee bara sigale hay akka waan harargee dhimmamtu akka waan harargeen isii ergattee kijibduun ifi farshoo walii bittee wal ergatteeti maqaa harargee balleessuu barbaadde abbaan fedhe bakka nun buunuti khadiir marturraa eegalee abbaan fedhe harargee bakka hin bu'u anilleen harargee bakka hin bu'u yaada mataa kiyyaatiin dubbachuu jira malee ummanni naannoo biroo kakkasilti yaadan kawaan akka namni harargee waan kana jaalatee gartee waan koshkoshee tana jala yaa'u isiniif fakkaattee obboleeyyan kiyya am sorry sigale gaafaan deengadda akkasi bilziqinnaa taa'ee ciniinnadhee mormuu san harargeen nan ergan arraas gaafaan ciniinnadhee bilziqinnaa dura dhaabbadhu harargeen nan erga harargee bakka bu'ee ozoon hin taane saba kiyya wallagga bakka bu'ee arsii bakka bu'ee wallo bakka bu'ee sigale gujii bakka bu'ee boorana bakka bu'ee shawaa bakka bu'ee ummata dhumu jiru san bakka bu'eetiin sagalee ta'u jira jechuudha sigale hay namni nama jeesu baga jeefte jee faarsu saba kam qabame namni mujrima faarsu amantilleen qabu bar akka shari'aa muslimattillee mujrima yoo waa godhuu dadhabdan jibba jaabar rabbiin onnerraa jibba jaaba nama mujrima si faarsu saballee bakka hin bu'u amantillee bakka hin bu'u gosallee bakka naannollee bakki inni bakka bu'u hin jiru dhugaan siima jala mureetiin siima anarra yooniin kutaa tokko yooniin wallagga xiqqeeyse amma gaafa duraa san gaafaan shanii arrabsu san wallagga takka arrabseen beeku wallaggi ummata kiyya jeetiin qoma dhawaddaan sigale garuu warrichi keessaa dhufeetu sirna kanarra miidhaa nurra fidee jee haasan san nama hundaa haasa sudii dabarte arra ijoollee qaqqaroo kam harroo dirribaa tana as ba'ee jechuudha tabakka tana jaawarii cufuu danda'a jettee bootaa walii gaddiifta tabakka tana marroo dirribaa cufuu danda'a jee jaawarees ijoollee kana as ba'ee alhamdulillah sadarkaa jennutti sigale amma bazabazaan waan biroo fixxee melala dura bar ilillii qaallichi sheeyxaantichi kun dhaabuu fi simmintoo inni lafa dibee torbaan tokko booda solloytu tana wali qabaniiti gartee tana poosti godhanii tan irraa bitamuu ditti sigale itti aansanii tiraantira finne jaanii kachaayinaan firraa facaafte sigale kana poosti godhanii namni jalaa bituu ditti sigale namni osoon garaan beelaa bilibijillichi kabibbita tana jalaa bituu dinnaan amma faayinaalii huun an hararge jee huun tujjaara kiyyarraa nama eega jee tujjaara yaa tujjaare way tujjaarri kun kabi mee importuma takka keessaa maqaasaa tujjaara Itoophiyaan tujjaara jabaa kudhan qabdi kudhan keessaa mee maqaasaa nagarsiise sigale የመንደራ nama mandara nyaatee buluu danda'u jechuudha kan isa የሰፈር ነው ጃና ማርስ ይገል tujjaaran garre gaara kun tujjaara jechuun warra doonii kana importii fi outportii sigale biliyoona meeqaan akkaawuntii isaa kana seenee Dubaay kana sigale Dubaayitti fatara nyaatee Londonitti hiraata nyaatee Ameerika ciree nyaatu sigale bizinesaaf jecha sharmuutummaaf zoon hin taane sigale bizinesa dalagaaf jecha so kanneen tujjaara keeyyati warra keeyyatu hay hoggii nama kee faarsaa kabiroo arrabsitu nama keessan akka xiqqeessaa jirtu beeytaati nuti bara biyyi shayxaanummaa isaa dura dhaabbachuu jirra malee isa dura dhaabbachuutti hin jirru isin bar personally jaawar arrabsuu jirtanii personally jaawar dura dhaabbachuu jirtanii qaanfadhaa haati kolle nama na ajaa'iballee jaa so amma nama yeroo namni dijitaalaa dammaqee jiru kana keessatti sigale waan akkana haasawuun fafa sigale wa alaykum salaam mucha asli dhuftee
مشاخي يخنا بقول في تجام so قام فدا اسم قام فدا أما ترمان دام مدا أما جرس جنتان دفي في التندي مدروان دور سودان الحمد لله رب العالمين